Ashamaar kafuunee kabajamtootaa fi jaallatamtoota daawwattoota televezyiinii EOTC Afaan Oromoo biyya alaa fi biyya keessa kan jirtan bakka jirtanutti nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Kun oduu sa'aatii kana kan mana Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidooti. Oduuwwan waliin Zeenaawii Xibab Ayiluu Ayyalaa amma qophii xumuraatti nu wajjin tura. Mana Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo biyya Itoophiyaa mana lallaba Gaamoo fi naannawaa isheetti manneen Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo shaniif bakka cuuphaa kennamu isaa ilaalchisee qaamolee mootummaa fi dhimma kana raawwatanii fi bakka cuuphaa kana kennaniif sirni galateeffannaa gaggeeffame. Sirna galateeffannaa kana irrattis eebbifamoo Abuna Eliyaas Phaaphaasii manneen lallaba Gaamoo Goofaa fi naannawaa ishee bulchitoota kawaalaa faarfattoota dilbataa fi bakka buutonni waldaalee garaagaraas irratti argamaniiru jedhame. Eebbifamoo Abuna Rufaa'el Phaaphaasiin manneen lallaba Wallaggaa afranii fi Asoosaa Gaambeellaa Suudaan Kibbaa ayyaana du'aa ka'umsa gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos ilaalchisee mana Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo ishee baadiyyaa fi namoota harka qalleeyyii daawwatanii jedhame. Keessumattuu mana Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Anfoloo Qulqulluu Gabreelii, mana Kiristaanaa Ennechee Iyesuus, mana Kiristaanaa Budulii Qulqulluu Gabreelii fi mana Kiristaanaa Bodolaa Qulqulleettii Maariyaamitti argamuudhaan sagalee Waaqayyoo uummata isaanii barsiisanii akkasumas immoo seerri mana Kiristaanaa eegamuu fi dhaloota dhufutti seeraan darbuu akka qabu ergaa abbummaa isaanii dabarsuudhaan namoota harka qalleeyyii tahanis daawwataniiru jedhame. Sirni awwaalcha Paatriyaarkii biyya Room eebbifamummaa fi qulqullummaa isaanii Firaansiikoos mana Kiristaanaa Kaatolikiitti raawwatame. Sirna awwaalcha kana irratti gaggeessitoonni manneen Kiristaanaa biyyoolessaa qaamoleen mootummaa garaagaraa akka biyyattiitti beekamanii fi akkasumas immoo namoonni 250 ol irratti argamaniiru jedhame. Mana Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo biyya Itoophiyaa eebbifamummaa fi qulqullummaa isaanii Abuna Maatiyaas Paatriyaarkii dursa Phaaphaasota Itoophiyaa Qondaala Phaaphaasii Aksum teessoo Takla Hayimaanoot bakka bu'uudhaan kan argaman immoo eebbifamoo Abuna Doonaasiyos Phaaphaasii manneen lallaba biyyoota Jarman, eebbifamoo Abuna Hiriyaaqoos Phaaphaasii biyya lallaba Xaaliyaanii fi naannawaa ishee ta'uu isaanii beekamuun danda'ameera. Yaa'ii Niiqiyaa mata duree jedhuun waltajjiin qophaa'ee mana lallaba waliigalaa galma Tsaraa Tawaahidootti bakka eebbifamummaa fi qulqullummaan isaanii Abuna Maatiyaas Paatriyaarkiin dursa Phaaphaasota Itoophiyaa Qondaala Phaaphaasii Aksum teessoo Takla Hayimaanoot argamanitti eebila 20 bara 2017 jalqabee jira akka ittaanutti isiniif dhiyaata. Hawwii guddaan eegamaa kan ture yaadannoon Niiqiyaa jalqabame. Eebila 20 bara 2017 hawwii guddaan eegamaa kan ture yaadannoon Niiqiyaa mana lallaba waliigalaa galma Tsaraa Tawaahidootti bakka eebbifamummaan fi qulqullummaan isaanii Abuna Maatiyaas Paatriyaarkiin dursa Phaaphaasota Itoophiyaa Qondaala Phaaphaasii Aksum teessoo Takla Hayimaanoot argamanitti jalqabamee jira. Yaa'iin kuni kadhannaa fi eebba eebbifamummaa fi qulqullummaa isaaniitiin kan jalqabame ala ta'uu kadhannaa kidaanii yookaan immoo tsaloota kidaan kan jedhamu kan gaggeessan ayyoota kawaala qulqulleettii qulqullootaa teessoo Paatriyaarkiitti argamanidha. Sirna kana irratti eebbifamummaa fi qulqullummaa isaanii Abuna Maatiyaas Paatriyaarkii dursa Phaaphaasota Itoophiyaa Qondaala Phaaphaasii Aksum teessoo Takla Hayimaanoot dabalatee eebbifamoo Abuna Abrahaam Phaaphaasii mana lallaba Bahar Daarii fi Ba'a Goojjam hojii gaggeessaa mana lallaba waliigalaa eebbifamtoota Phaaphaasota manneen lallaba garaagaraa kabajamoo Nubuura Eliyaas mana lallaba waliigalaatti itti aanaa hojii gaggeessaa kutaa damee afuraa kabajamoo Gargaaraa Piroofeesara Luba Girmaa Baatuu mana lallaba waliigalaatti itti aanaa hojii gaggeessaa damee dinagdee kabajamoo Ayyuu Beektotaa Yemaanee Zamanfas Qidduus hojii gaggeessaa mana lallaba Finfinnee hojii gaggeessitoota mana lallaba waliigalaa fi manneen lallaba Finfinnee ayyoonni biyyoota garaagaraa irraa argaman bulchitoonni kawaalaa irratti argamaniiru. Yaa'ii kana irratti haasawaa baniinsaa kan godhan walitti qabaa yaa'ii ayyoota nyaachisaa kakkuu duraa Izraa ala ta'an haasawaa godhan keessatti dubbii ijoo kaayyoon yaa'ii kana itti qophaa'ee
sirni walirkaa fuudhiinsa mana kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo keenyaa seena qabeettii fi kaleessaa fi har'a gaaffii keessa jiraachuu irratti xiyyeeffataa jedhaniiru. Dhaloonni gaaffii danachaa jira. Kanaafuu kaayyoon yaa'ii kanaa seenaan mana kiristaana seena qabeettii kabachiisuu fi akkasumas immoo dhaloota dhufutti dabarsuu ala ta'uu kaayyoon isaas gaaffiiwwan ka'aa jiraniif deebii kan kennuudha jedhaniiru. Itti aansuudhaan eebbifamoon Abuna Abrahaam hojii gaggeessaan mana lallaba waliigalaa fi Phaaphaasiin mana lallaba Baahir Daarii fi Kaaba Goojjam haasawaa godhan keessatti caqasa qulqulluu Qoosxanxiinoos kaasuudhaan waraana alaa irra waraana keessaatu cimaa, abbootni kan keenya adaraa kan isiniin jennu tokkummaa cimsuu fi nageenya lallabuudhaan weef ilaameedhaan waliin mari'achuu qabna ala jedhanis ergaa abbummaa isaanii dabarsaniiti jiru. Itti aansuudhaan haasawaa kan godhan eebbifamummaa fi qulqullummaa isaanii Abuna Maatiyaas Paatriyaarkii dursa Phaaphaasota Itoophiyaa qondaala Phaaphaasii Aksum teessoo Takla Hayimaanoot Alataan seerrii fi sirni mana kiristaana keenyaa akka hin banne dirqama hayyootaa akka ta'e hunda namootni isaan lolan kan hin qabne qaamoleen adda addaa akka barbaadan akka hin taane mana kiristaana kunuunsuun dirqama hayyootaati jedhaniiru. Akkasumas kitaaboleen maxxanfaman hundi gama waajjira yaa'ii hayyootaatiin ilaalamuu qaba kan jedhu irratti hundumtuu kan walii galee ala ta'uu yaa'iin waaree duraa eebila 20 bara 2017 nagaadhaan raawwatameera jedhame. Oduuwwan sa'aatii kanaaf qabannee isiniif dhiyaanne asirratti xumurreeti jirra. Qophiin televezyiinii EOTC Afaan Oromoo itti fufu nagaan Waaqayyoo isin waliin haa ta'u.